Akkana gaa, maashaallah, sagantaa bareedduu tana sababaa nuti sheekha keenya Sheekh Muusaa So'aalaa boodaan sheekni isa nuu godhee sababaa nuu ta'ee sheekni keenya Sheekh Yaasiin Maaddaa Araashii akka aanaa Gursumitti barnoota guddaa kana, tokkummaa jabduu tana sababaa itti nuu ta'ee, akkana nu tokkoomsee, waan duraan hin beekne hunda sababaa isaatiin barannee, hawaasni hundi baratee jira. Isallee haa waan hafellee Rabbi itti haa guutuuf, yaadaa muraada isaa xiqqaa fi guddaallee Rabbi haa guutuuf. Sheekha keenya Sheekh Muusaa So'aalaa guddaallee umrii makiinaa isaa keessatti umrii Rabbi nu haa dheeressu. Akkasuma gaa har'a makiinaa manaa binneeti, amatallee tan xayyaara manaa warra bituuf Rabbi nu haa godhu. Akkas Rabbi nu haa godhu. Isin hunda isin haa milkeessu. Akkasi gaa waan jedhamu hunda akkasi qabadhaa, tadheen gaddaa isin irraanfatina. Sheekh Adam maal jee? Sheekh Adam Gooba nama qalbii qabuu waan qabate kaaya, namni qalbii hin qabne fuudhee lafa kaaya. Walarkaan Islaamaa tun, tokkummaan Islaamaa tun nama beeku faayaa jee. Allahu akbar! Wallaahi tokkummaan Islaamaa tun ni bareeddii, akkaan tolti. Akkasi gaa wal faanaa boodaan sagantaan teenya akkuma duraa nutti fufti. Gama sheekha keenya Sheekh Sa'aadittiin isin dabarsaa, isa wajjiniin turtii gaariin isiniin jaa. Gama isaa isin dabarse, isa wajjin turtii gaarii gurra qalbii kaa'uun akka dhageeffattaniin isiniin jaa. Gurri nama muumminaa sadii ka qalbii kaa'uun akka irraa dhageeffattan jechuu. Allahu akbar! بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الكمال المطلق في الذات والصفات والأسماء، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيه، ما شاء الله، Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa Quraana isaa keessa giseedhaaf inuu dubbatu: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. Ni'maa Rabbiin tola nurratti oole tana yoodhaafi lakkooyne akka fixuu hin dandeenyu nu ibsa jechuudha inni kun. Maasha Allah, arraan tana gammachuu guddoon nu dhaga'ama. Maaliif jennaan, hedduu laffaanee diin Rabbiitiif maqaa Maaddaa Haraashii duraan dursee mee Sheekh Adam Tuulaa Rabbi rahmata haa godhuuf. Maaddaa Haraashii jechuun yoon beeynallee, maaddaa Haraashii jechuun maaddaa guddaan keessa baratu, maaddaa xiqqaan keessa baratu, ka haawwan keessa baratan, ka manguddoon keessa baratu, ka ijoolleen Quraana aliifaa keessa barattu jechuu. Maaddaa Haraashii jechuun maqaa ismun jaami'un jaaniin jechuu, maqaa waa hunda walitti qabatu jechuu. Eega maqaan kun assasamee dhufe, biitii hundi itti fayyadamuudhaan, kaasatan akka Gursumitti, maasha Allah, haawwan keenyaa fi shamarran keenyaa fi manguddoon teenya arraan tana yoodhaaf ilaalan sadarkaa bareedduurra jiran. Nama dur Rabbiinii fi Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam maal walii tahan jettee yoo gaafatte, wallaahi waan sanii deebisa kan hin beeyne. Kanarra Rabbiis qad godhee si himu, Nabi Muhammadis alayhi salaatu wassalaami, inni Nabi Muhammadi ilma namaati, nyaatee dhuga. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي Rabbiin jeessan afaan guuttatee kasii deebisu gortaa jechuu. Kanaaf obboleeyyan kiyya, warri nu gortanis, warri nu dhaggeeffattanis, nuti arraan tana gammachuu guddoon nu dhaga'ama. Laffaatiin nuti arratti gammannu laffaatii diin Rabbiiti, ni'maa Rabbiin tola nurratti oole jechuu. Maaliif jennaan, ni'maan Rabbiituun yoodhaa fi galata hin qabaanne bu'aa takkasii hin qabdu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Yoodhaa fi xiqqoon isinii kanna irratti alhamdulillah tan guddoon isinii itti dabalaa. Maasha Allah, arra haga Maaddaa Haraashii jennee qara'u jirru kana yoodhaa fi alhamdulillah irra jenne, tokkichi manatti hafallee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala oofee gama Maaddaa Haraashii fide jechuu. Allahu akbar! Kanaaf warra galata Rabbii beeku Rabbi nu haa godhu. Ni'maan Rabbii haasawamteen dhumtu. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam: التحدث بنعمة الله شكر وتركها كفر، ومن لا يشكر القليل لا يشكر الكثير، يعني ومن لا يشكر الناس فلا يشكر الله. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam namni ni'maa haasaahuun shukriidha jaan. Ammoo cal jettee ni'maa Rabbiin sii kenne takka cal jettee dhiisuun matummaan siituu kufrummaa, akka waan Rabbiin siin kenninii, akka waan ofii dalagatte jechuu, akkasi dhiisuun kufrummaadha jechuu. Kanaaf xiqqoo Rabbiin sii kennetti irratti namni galata hin galchin, guddoo Rabbii yotti kennallee galata hin galchu jaan. Namni ilma namaatiif galata hin galchinis Rabbiif galata hin galchuu jaan. Duboo nuti har'a eenyuuf galata galchinennaan, sheeka keenya, baabaa keenya, kan haadha abbaan keenya nyaata nu kennanii qaama nu magarsan. Sheenni keenya, baabaan keenya immoo beekumsa nu kenneeti, umrii isaa Rabbi haa dheeressu, Sheek Muusaa Su'aalaa, beekumsaan ruhii teenya magarsee akka har'a nuti nama taanee dubbannu, nama taanee qaraasifnu, nama taanee qaraanu, akka waa addaan beeynu kan nu godhe, Rabbi umrii nu haa dheeressu. Sheeka keenya Rabbi umrii haa dheeressu. Wallaahi galata guddaa nu biraa qaba. Wallaahi eega Rabbiitii akka nuti dukkana keessaa baanu, akka hawaasni dukkana keessaa bahu kan nu godhe sheeka keenya. Sheeka keenya umrii Rabbi haa dheeressu. Umrii isaa hamma hafe Rabbiin dhibdee dhabaata Rabbi irraa haa qabu. Akkas eega sheeka keenyaatii, obboleessa keenya, sheeka keenya Sheek Yaasiin, halkanii guyyaa diin Rabbiiti jecha kalaffa'u jiru. Wallaahi galata isaa Rabbiin jannatul firdoosi Rabbi haa kennuuf. Mee aamin jiif. Halkanii guyyaa tasaa dhiisee, alaa mana isaa dhiisee diin Rabbiiti jecha laffa'u jira. Galata isaa Rabbi jannataa Rabbi haa kafaluuf. Quuqaatti dhaabbatus Rabbi irraa haa buqqaasu. Ammallee fuuldura Rabbi haa oofu. Ilmi badde kan isa bira barbaadan Rabbi haa godhu. Eegasii gaa isin hundinuu galatooma, haawwan keenya, shamarran keenya, barsiisota maaddaa araashii isin hin jenna. Nu hundummaan keenyaa'u galatoomaa ofiin jenna. Inshallah ani asirratti hin dhaabaa. فمن أصبت الحق فمن الله وإن أخطأت فمن نفسي وشيطان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akkasi gaa sheeka keenya Sheekh Sa'aad Rabbi haa milkeessu. Isin hundallee Rabbi isin haa milkeessu. Keessaa'uu hooyyolee teenya, shamarran keenya kana akkaanii galateeffadhaa, Rabbi isaan haa milkeessu. Dheengaddaa, arbaa dheengaddaa, sheeka wajjin Baabbilee bobbaane, makiinaan giseen fi sheeka wajjin hin gaddiifnu maal naan jenna, mana dawwalee jiru jira. Harma keessaa hun dhabamu. Maashaa Allah, arra guyyaa arraa tana, guyyaa eebbaa sun irra, guyyaa arraa kan iyyaa harkina kana irra gammanne, amata gisee kanaa xayyaara manaa binnaa naan jenna dawwalanii. Allahu Akbar. Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Wallahi gaa gammachuun makiinaa sheeka keenyaa tun akkaan nu dhageemtee nu gammachiifte, akkuma haadheen gadda Sheekh Jamaal Haajii faan achi jiran sun akka waan arra dhalanneetii janii bar. Akka waan akkasiiti, maashaallah, akka waan teenye bitamtee namuu harka kaa'amtee gammadee, namni gaarrata sheekaa tanaa gammade gammadee beekee beekadhu laal. إشراق TV Booroo ulamaa'i ibsituu faana ilmii.